Wasa, was. Wasa! Naannoo keessan kan ta'e jaalalli bohaarsaaf bashannansiisa. Tola kan isin bashannansiisu, tola kan isin kolfisiisu, tola kan isin taphachiisudha. Artistoota Oromoo keessaa eenyuun jaalatta? Artistoota Oromoo keessaa sirbitoota Oromoo keessaa eenyuun jaalatta? Achitti. Artisti. Eenyuun? Eenyuun? Artiistaanin jedhe. Waaw, ijoolleen gobaziidha dhugaa waaqayyo. Artistalii. Isheen jaalatu. Amma barumsa kee gaafa jalqabdu kutaa tokko kaastee gaafa jalqabdu meeqa faa bahuu hawwita? Yeroo baay'ee gaaffii kana gaafatamna kutaa tokkoffaatti kaastee amma jalqabdee as geessu. Maal ta'uu barbaadda? Dooktarii, injiinarii, afaa baataa, amanaan baa. Yeroo baay'ee gaaffii yeroo. Meeqa bahuu hawwita? Tokkoffaa, lammaffaa moo sadaffaa? Sadaffaa. Oh my god! Sadaffaan baawwatte ijoollee walii isaan beektu waan ta'eef waama jedhamudha nus jechaa turre jechuudha duraan. Tole, kutaa meeqa faa barachaa jirta? Keejii. Keejii barachaa jirta. Gaafa guddattu maal ta'uu hawwita? Gaafa guddattu maal ta'uu hawwita? Hiyyeessa gargaaru. Waaw! Hiyyeessa gargaaru. Ijoollee namumaan hiyyeessan gargaaradha. Isaan biyya keenyaaf illee abdiidha jechuudha. Ijoollee qaalii ta'anidha. Ijoollee ciccimoodha. Mee yaada isheedha. Namoota gurguddaa meeqatu ani hiyyeessan gargaaradha yaada. Hiyyeessan gargaaru. Hiyyeessa gargaaru. Barumsa kee xumurtee maal ta'uu barbaadda? Injilaanii. Injiinaringii barate injiinaringii maan namni hojii argate taakkalee uumaa malee biyya kana keessa hin jiru.